Bola mai alkol di mata giddu corona coronaan umuudha manna maxi godhachuu wayya godhadhaabbe obula jannee waaqa komannaare coronaan du'uudha manna harka dhiqachuu wayya dhiqadhaabbe obgatanii waaqa komasuure maxi dhiisanii ba'uunii dhibee hamaarra nama buusaa Afani punyaan cufannaa nama tafuura nutti baasa yaahoo maaluma ta'u itti maa ollees namni dhaga'u yaahoo maaluma ta'u itti maa ollees namni dhaga'u koronaan dhumuudha manna harka dhiqachuu wayya dhiqadhaabbe obgatanii waaqa komatuure obgatanii waaqa komatu waan ta'e koronaa akkasatti. Kanaafuu namni hundi of eeggachuu qaba. Ergaa keeti himi uummatatti. Ergaan koo amma mana teenya sodaanne Param waanuma argannu nyaanne param bor arguu yoo jiraanne baryoo fayyaa qabaanne mana gadi hin bahin koronaan nama fixe anuu sodaadhe baaqadhe mana lite mana gadi hin bahin koronaan nama fixe anuu sodaadhe har'aa darbu jedhee naan sodaa jalalite. Ay, sodaa. Nuuf hin galleelaa koronaan chaayinaarraa kaate bidintiirraa Itoophiyaan baate. Koronaan namaan na'uu yoo of eegan qofa jalaa ba'u. Koronaan namaan na'uu yoo of eegan qofa jalaa ba'u. Biyyoonni waa hundaan warra hedduu guddatan koronaan nun qabduuf otumaa tuffatan. Koronaan siqachaa hundayyuu qaqqabee kunoo biyyi hedduun bakka waalchaa dhabee. Lakkisaa dhibeen of hin faalinaa qoosaatti hin ilaalinaa biyya keenya hin faalinaa. Lammi maaloo wal hubachiisa koronaato hin qoofnu dhiisa. Lakkii maaloo wal hubachiisa koronaato hin qoofnu dhiisa. Dhukkuba Ameerikaan dadhabde Awurooppaan dadhabde Tirampoo eegatte. Lakkii maaloo wal hubachiisa koronaato hin qoofnu dhiisa. Dhiphuu osoo hin taane of gatu osoo hin taane akka moonu tokkummaan kaane abshaalummaan moonaa. Oromoo harka dhiqachuu yoonaa. Abshaalummaan moonaa. Lammii koo maaksii godhachuu yoonaa. Abshaalummaan moonaa. Saba koo maaksii godhachuu yoonaa. Abshaalummaan moonaa. Oromoo harka dhiqachuu yoonaa. Walirraa baqachuu yoonaa. Baqachuu na. Bola mai alkol di mata giddutti koronaan dhumuudha manna maxi godhachuu wayya godhadhaabbe obula jannee waaqa komannaare koronaan du'uudha manna harka dhiqachuu wayya dhiqadhaabbe obgatanii waaqa komasuure maxi dhiisanii ba'uunii dhibee hamaarra nama buusaa. Afani punyaan cufannaa nama tafuura nutti baasa yaahoo maaluma ta'u itti maa ollees namni dhaga'u yaahoo maaluma ta'u itti maa ollees namni dhaga'u. Koronaan dhumuudha manna harka dhiqachuu wayya dhiqadhaabbe obgatanii waaqa komatuure obgatanii waaqa komatu waan ta'e koronaa akkasatti. Kanaafuu namni hundi of eeggachuu qaba. Ergaa keeti himi uummatatti. Ergaan koo amma mana teenya sodaanne param waanuma argannu nyaanne param bor arguu yoo jiraanne baryoo fayyaa qabaanne mana gadi hin bahin koronaan nama fixe anuu sodaadhe baaqadhe mana lite mana gadi hin bahin koronaan nama fixe anuu sodaadhe har'aa darbu jedhee naan sodaa jalalite. Ay, sodaa.
nuuf hin galle laajo nuuf hin galle laa koronaan chaayinaarraa kaate bidiltiirraa Itoophiyaan baate koronaan namaan na'uu yoo of eegan qofa jalaa ba'uu koronaan namaan na'uu yoo of eegan qofa jalaa ba'uu biyyoonni waa hundaan warra hedduu guddatan koronaan nun qabduuf otumaa tuffatan koronaan siqachaa hundayyuu qaqqabee kunoo biyyi hedduun bakka waalchaa dhabee lakkisaa dhibeen of hin faalinaa qoosaattin ilaalinaa biyya keenya hin faalinaa lammii maaloo wal hubachiisa koronaattoo hin qoofnu dhiisaa lakkii maaloo wal hubachiisa koronaattoo hin qoosnu dhiisaa dhukkuba Ameerikaan dadhabdee Amerikaan dadhabdee Awurooppaan dadhabdee Tirampoo eegattee lakkii maaloo wal hubachiisa koronaattoo hin qoosnu dhiisaa dhiphuu osoo hin taane of gatu osoo hin taane akka moonu tokkummaan kaane abshaalummaan moonaa Oromoo harka dhiqachuu yoonaa abshaalummaan moonaa lammii koo maaksii godhachuu yoonaa abshaalummaan moonaa saba koo maaksii godhachuu yoonaa abshaalummaan moonaa Oromoo harka dhiqachuu yoonaa walirraa baqachuu baqachuu na